Il m'a causé une galette. Kabaf kibban baaf dian kallatti marano biye kisaste biyala kanjirtan kopi dambari jalala radio rumiatin dhaggeeffachuudhaaf qophooftanii kan jirtan dhaggeeffattoota keenya nagaan keenya kan kabajaaf jaalala bakkuma isin jirtan maratti isin haa ga'u isiniin jenna. Hayyee kabajamtoota jaallatamtoota dhaggeeffattoota qophii dambalii jaalalaa keenya har'aatiin egaa xalayoota isin biraa nu qaqqaban qiqindeeffannee gamaa garagaraatiin jechuudha kan isin nu biraan ga'aa turtan istuudiyootti argamna. Qophicha qopheessuun kan isin faana turru Leensaa Waaqwayyaa fi Yusuf Warqisaa waliin taanetu. Qophicha kan gulaal immoo Abbabaa Magiraati. Gara xalaalee keessan torban kanaaf dabaree argatanitti isin dabarsina. Xalaaleen keessan kunuuti dhaggeeffadha. Fulbaanni guyyaan 15 barri 2012 jireenya koo keessatti guyyaa gammachuu koo yoo ta'u adoolessi guyyaan 7 barri 2005 ammoo jireenya koo keessatti guyyaa gadda koo isa jalqabaati. Guyyoonni fi baroonni kun wal duraa duubaan kanan jaalala waggaa 2 ittiin hirkachaa turedha. Kanan itti hafuura baafadhee itti gaafadhee fi jaalala mi'ooftuu waliin dabarsine irraanfanne addaan ba'uu keenyaa fi guyyaa jalqabaa kan ta'edha. Waan inni ta'a jedheetoo yaadeen beeknetu ta'e namni iddoo abbaatti eeggatan bakka wasiilaa hanqataa jedhamtiiree Oromoon. Eeyyan dhugaadha anillee baay'een si abdachaa ture. Haala kanarras ni geenya jedheetoo yaadeen beeku. Balleessaan mataa koo yoo ta'eyyuu balleessaa kanaaf garuu sababaan sumadha. Innis akkamitti yoo jette osoon akka mucaa dhabaatti ija keessa si ilaalu humnaa ol si jaalladhu jaalallee koo warra haadha warraa koo borii jedhee si abdadhee taa'u abdii koo jedhee si marsiifadhu anaan barumsaan galanaan jette ana duuba immoo biyya alaa deemuuf murteeffattee jirta. Anis akkuman kana dhageenyaan sin gaafadhe ati garuu soba jette. Guyyaa biroos deebi'een namarraa dhaga'e. Ammas deebi'een si gaafadhe eeyyeen dhugaadha galmeedhaafuu gidduu kanan deema Finfinnee naan jette. Kanaan booda waanan dubbadhu wallaale guyyaan halkanatti ta'e akka maraatuuttan callisee magaalaa keessa naanna'uun eegale abdiin sirraa qabu akkuma jiruun harca'e kaayyoon sirraa qabus dhadhaa ibidda buute taate iddoon dhaabadhitti irraa ta'e baay'ee waanan si jaalladhuuf. Akka itti deemtu hin barbaaddu yoo ala deemte har'uma waawwaataatu natti fakkaate fakkaachuu qofa miti. Ala deemuunis faayidaa isaarra miidhaa isaatu caala. Waa'ee biyya alaa isuma guyyaa guyyaatti miidiyaa adda addaa irraa dhaga'uudha. Barnootatti deebite akka barattu hin barbaade malee akka biyya alaa deemtu miti. Dogoggora nuumes kanaan boodadha. Ergaa moobaayilaan siif erge sanadha. Ergaa kana erguun koo ammoo jibbaa keef osoo hin taane sababuma kanaaf illee deemsa yoo dhiiftee jedheen. Ergaa kana yoon si ergus fayyaa koo hin turre. Sammuun koo baay'ee tuqameera. Maalan godhare yoo ol kaachuu dadhaban gad kaachuu hin dadhaban jedhu mitiire garuu daqiiqaa tokko osoo hin guutiin gaabbiin natti dhagahame.
gaabbiif eegeen duuba deemte akkuma jedhan humaa gochuu hin dandeenye. Turtiin ergichaas qilleensa irra turuu isaatti tokko ta'aa laata jedheetan moobaayilii koo banee yoon ilaalu sa'atii tokko osoo hin taane sa'atii 12 irratti guutamee jira. Tarii osoo sa'atii tokko ta'ee jiraate ni kufa ture. Sababa dafee hin qaqqabneef garuu ani gochaa koo hundattuu gaabbeera. Ati garuu gaabbuu hin dandeenye. Maaliif dagatte? Ishii yeroo barnoota yuunivarsiitii bara 2004 waggaa 3ffaa baradhu hiriyoonni kee silaa boqonnaaf biyya ni galu. Ati maaliif hin galle? Anoo silaa baay'ee si yaadeen jiraa jette anaaf bilbilaa turte sanillee. Animmoo sababa ati akkas naan jetteefin anis baay'ee waanan si yaadee tureef lafa fageenyi isaa kiiloomeetira 600 ta'e irraa deemee dhufeetan wal agarre. Osoo ati galtee si arguu baadhe sammuun koo boqonnaan argatu maraadheen oolee naan jette. Anis akkuma kee osoo yeroo sanatti si arguu baadhe jiraadhe sammuun koo fayyaan argatu ture. Ishii gaafa tokko osoo waliin dhaabannu atoo silaa ejjennuun qabdu garuu maqaan siif jecha naaf ba'eera. Ati naan jennaanan ani boonyaan atis na waliin boosse. Kun hundi maaliif dagatame? Kana qofaa yoom ta'e bara 2005 fulbaana hojiin barbaaddadha jedhee ani si biraa deemuuf kaanaan anoo silaa danda'ee si nobsuuti maalan godha kaa jettee ati boonyaanan anis si waliin boo'ii sana faamaaf dagatte. Ati garuu hiyyummaa koo laalteeti malee akkan jaalala dhugaa si jaalladhu hin beektaa. Osoon si nabdadha jedhu nagattee ala deemuuf kan kaate ati siyyummaa koo laalteeti malee waan biraa miti. Homaa miti. Hiyyummaanis sanyii miti. Gosa gosatti hin dabartu waan ta'eef yoo Waaqayyo jedhinaaf bari'uu dandeessi. Ati garuu beekuu kan qabdu jaalalatu qarshii bita malee qarshiin akka jaalala hin binne beeke. Animmoo kan narraa barbaachisu baradhee xumuree digirii kootiin eebbifamee hojiis argadheera. Qabeenya filachuu osoo hin taane suma qofa osoo hin qabaadhee natti tola ture. Maaloo anuu baay'een si jaalladha. Maatii keellee yoon arge akka waan si argee natti fakkaata. Duras si qofa osoo hin taane maatii kee waliinan si jaalladhe. Intala haadhaaf abbaa obboleewwan qabdu jedheetani. Kana malees namoota ollaa kee fi shamarran uffata kan kee fakkaatu uffatan yoon arge suma natti fakkaatu. Kan na jaallatus kanan fuudhus dhabee miti. Onneen koo waadaa jaalala keef galte hin diigu jettee waan na diddeef malee. Yoon nama biraa argadhe illee onneen koo kan biraa jaalachuuf naaf hin eeyyamtu malee. Wantan jedhu yoo jiraate maaloo waadaa waliif gallee kakanne sanas hin irraanfatiin. Akkuma duraatti araramne waliin haa jiraannu. Ani kanan dhabe waan sadiidha. Sii kanan lubbuu kootii olitti jaalladhu. Obboleewwan koo kan akka obbolaatti wal jaallannuu fi sadaffaan ammoo sammuu koo kanan itti yaaduu danda'u sani. Yoon laalta ta'e namoonni biyya alaa dhaqanis waan isaan ta'anii dararaa hedduun irra ga'ee gara biyyaatti deebi'aa jiran ni argita. Garuu guyyaa tokkotti dhaqee waanan sooromu sitti fakkaata. Yoo kan akkasitti yaaddu ta'es dogoggorteetta. Kanaaf dhumarrattis nama beekamaa abbaa qabeenyaa fi nama miidhagaa ta'e tokkotti heerumuu ni dandeessa. Garuu kan akka koottis jaallatu gonkumaan argattu. Hunduu akka Waaqayyoo haa ta'uuti nagaatti. Jaalallee koo godina Shawaalitaa aanaa jalduutti argamtuufi jaalallee kee kan ture daatu qaalaadha Buraayyuurraa. Maaliif naa gattee biyya baatee si yaannaan hin baanna yaate kottaanoo si neegaa maltaate fakkaattee jirte. Dabeen akkamiin gabbadhu lanyi addaan as dhugaa hin furdadhu ooka maaliitiin beekee dubbadhu gajii jaalale. Ansi baree koma biraan baru siin bilbilaa kaasinaan dubbadhu shakkii miti waa biraan seeni waanan bukkee koosi daabee bani gargar baanee turus yoo mobsine turuwwan baay'ee wajjin dabarsine kotta daraa kolittaa deebinu. Gochi kee inni ati narratti raawwatte baay'ee ulfaataa akka gaaraa
guba akka ibidda waan natti ta'eefi waan ma fedheefiyyuu waan hundaa kan dursu nagaa waaqayyooti jedha oromoon. Eeyyee ani nagaa dhabus ati nagaa guutuu akka qabdu abdiin qaba. Lubbuun jiraachuu kee quban qaba dhaga'eera. Dubbumaan na eegaltee akkanaan hin jenne garuu gocha ati narratti raawwattetu tasgabbii na dhowwe. Fiqaadu maal akka waliin dabarsine hunda waan yaadattu natti fakkaata. Maaloo garuu namni rafee ka'e waan sanan irraanfatu nama du'e yoo ta'e malee ani gama kootiin garuu waan hundaayyuu tokko lamaan nan yaadadha. Osoon irraanfachuudhaaf yaaleeyyuu naan irraanfatamu. Dagachuuf yaaluus hin dhiisne garuu dideetuma keessa koo deddeebi'aa jira. Dhugee dheebuu ba'uu nyaadhees beela ba'uus hin dandeenye. Baay'ee waan ansitti aareef si dubbisuu dhiisuufis waan baay'ee yaadaan ture. Egaa garaan qurxii hin qabne nama deddeebisa akka jedhan ta'uu kooti. Yoo naaf dhageessa ta'e Fiqaadu arrabni kee inni gaafa duraa jaalala waliin eegaluuf jenne sun laafee lallaafee garaa nama harkisaa dubbatu sun maaluma ta'e ilaata. Waa'ee kee osoo hin iyyaafatin bakkuma an jirutti dhufe garaa koo naraasaa jira. Hiriyyaa qabaachuuf dhabuu kee adda hin baafanne malee akka hin fuune garuu mirkaneeffadheera. Maaloomee onnee kee naaf araarsi. Garuu waan tokkoyyuu sitti balleessee waan hin beeku natti hin fakkaatu. Maatiin keetis osoo anaafati bultii waliin ijaarranne fedhii isaanii akka ta'e nan beeka. Fiqeeko amma rakkoo kan qabu onnee jaalalaati naaf qabduudha. Daawwaan dhukkubbii koos suma harka jira. Maaloo naaf araaramii Fiqeeko maalumaafuu isa wajjin dabarsine hunda xalayaa kanas kanan sii barreesse. Gubaa yaadaaf jaalala keetii na ubee dhokfachuu dadhabuu kootii nan sii barreesse. Fiqeeko guyyaa tokkollee osoon sii yaadatin oolee buleen beeku maal godhuree. Abjuun bara beelaa biddeen biddeen jechaa bulaa jedhan anis jaalala kee dheebodheen mee rafii ka'iitti yaadi. Fiqeeko waan irraa jibbite yoo qabaatte sana jijjiiruuf ani qophiidha. Fiqeeko jaalalleeko isaanii lubbuu koo keessaa qabu miina jalaa hoowwaadhu. Oo asin jiranaan jedhi isa darbe isa waliin dabarsine sana hunda yaadadhu. Erga na dubbisuu dhiistee bubbulteetta arra burna dubbistaa yookaan naaf bilbilta jedheen si eegeen dhabe. Ati garuu achumarraan akka dhadhaa ibidda bu'ee dhabamte. Akka dhagaa gargar cabee deebi'uu hin dandeenyes narraa cabdee afte. Kan waliin taane yaadattee akka naaf bilbiltu garaa kee duris akka naaf qabaattu si eegaan jira. Kana caalaa waanan jedhuun qabu waan garaa qaban hunda yoo fixan garaanuu duwwaatti nama hafaa jedhamitiire. Oromoon amaa kee dhaga'uun barbaadu baay'een si jaalladha. Yoomillee taanaan jaalallee dhugaa kan waliin jiraannu akka taatu fedhii gosa guddaadha. Gara fuula duraattis mana tokko akka jiraannu gaa'ila gaarii akka qabaannus nan hawwa. Rabbi guddaan immoo hawwii koo kana fiixaan naa baasa jedhee abdadha. Fiqeeko atis yaada kee jijjiirratti yaada gaarii akkanaaf qabaattu yoomillee taanaan sin eega. Akka dhadhaa ibidda bu'e sana achumaan dhabamtee akka haftu hin fedhu. Fiqee adaraa jaalalaa yaada keenaaf jijjiiri. Gara kootti deebi. Hawwii an siif qabu naaf qabaadhu. Garaa koo guutuudhaan ansi jaalladha. Jaalallee kee kan turte caaltuu camadaati magaalaa bishooftuurraa. Jaalallee koo baay'ee kanan jaalladhuuf Fiqaadu tolchaatiif. Amma yoonaan anjiroota goota tamarraa sinna miidhee sinna moo'ee anjalatte beeku kan biiraa. Galee jiruuti yaakabamee meeshaa mana kootu. Dafiikoo taskootu. Duraan dursee
nageenyi koo bakka jirtutti si haga'u jaallatamtuu jaalallee koo kanan baay'ee jaalladhuuf akkam jirta an jaalala kee fi yaaddoo keerraan kanafi nagaa kun jira. Ayyoo koo nuti erga waliin jiraachuu eegallee waggaa 8 ta'uusaa beekta. Garuu yeroo hedduu yoo nuti wal hammannee karaarra deemnu namoonni baay'een akka nu jibban beekta. Haa ta'u malee ayyummoon si biraa deemee yuunivarsiitii baradhu. Namoonni baay'een inni achitti jaalachaa jira. Inni si dhiiseeraati nu jaalladhu siin jedhu. Ati garuu yaada isaanii osoon hin fudhatiin waggaa 2 yuunivarsiitii keessatti dabarsaa tureen atis guyyaa guyyaan akkanaaf bilbiltu ni yaadatta. Lammii ko ati kanuma kooti moo kan koomitii naan jette? Anis ayyaantuu ko ani kanuma keeti. Shakkiin tokko illee si keessatti hin uumamee yemmuu siin jedhu. Atis deebitee erga kan koo taate warri koof kan kee baruu qabu naan jennaan. Anis ergan boqonnaa kootiif yuunivarsiitiidhaa galee warra keetitti himeen waraqaan akkanaaf ergamu taasiseen fulbaana 19 bara 2005 akka lakkoofsa Itoophiyaatti qubeelaa waliif goone. Sana booda ayyaantuu ko anis atis gammachuun osoo waliin jirru yeroon barnoota koo ga'ee gara barnoota koo deebi'e. Atis naaf bilbiltee lammii ko osoon sa'uu darabee adeemee maal ta'aa naan jette. Anammoo hin ta'u garuu harmeen keessi malee nama hin qabdu akkamitti gattee deemtaa siin jennaan ni obsitaa siin jennaan harmee koorra si obsinaan isheenan obsaa naan jette. Garuu kaadhimaa ko namni ammas nurra ta'uu hin dandeenye anumaa fi si gargar nu baasuuf jecha jechoota hin taane akkan siin jedheen beektee natti jijjiiramu eegalte. Ayyuu ko seenaa guddaa kanan jedhamne waliin dabarsine. Ni beekta miti iddoo nuti yeroo baay'ee waliin teenyu walaammanne yeroo waliin dabarsisuun si fuulduraa badeetu deemsa keerra geenyaan na jibbite. Garuu ayyaantu guyyaan boqonnaa simisteeraaf yuunivarsiitii asoosaadhaa dhufe beellama keetiif finfinnee waliin deemne san wanta taane yaadattu jaalleeku kan dhugaas deemsinafne nagaatti illee hin jenne callisteetuma deemte. Maal wayyuu jaalala keenya akka dammaa mi'aawu akka baaboo urgaa'u sana irraanfatte bilbilallee naaf bilbiluu didde. Ayyuu ko taliil akka bishaanii barreeffamaan karaa dambalee jaalalaa siif erge kana atis dhaga'uu baattu warri biyya keessaa yoo dhaggeeffatan siifaa bilbilanii. Biyya ambaa yoo ta'e dararaa hedduun kan namarra ga'aa jiru kanuma argaa jirrudha. Garuu osoo asumatti waliin hojjennee guddannee jiraanne waa hedduun nu mudatu. Waanuma fedheefiyyuu achittis nagaaf fayyaan siif hawwa. Garuu dararaa biyya ormaarra hiyyummaa biyya keessiif ooyya. Ani bilbila kee argachuu hin dandeenye adaraa ayyuu ko ani nama biraan hin qabuuti suma abdiin ko sin jaalladha sin abdadhas. Oduu namaa maa dhageessaa oduun gargar nu facaasti rakkina kee waasi dhibee waliin haasofna kophaatti ijoollummaan wal jaallanne wanta hedduus dabarsine har'a maaltu si tuqiree nu lamaanuu wal jibbine wanta hedduun sitti madhe yaanni kan kee kun na dhibee sin jaalladhaa nan jibbine rabbiin laali nan cinqine. Maaf dhageessa oduu namaa booda oduun kana qaba jaalala kee dhabee fayyaan kootu maaloo ansiif wayya. Karaa raadiyoo Oromiyaa qophii dambalii jaalalaatiin kan siif erge barataa Lammii Baqqalaati. Ayyaantuu Turaatii fi kan nagattee biyya ormaa deemteef. Kootu bareedduu biyya xiyyaa handaartu hiraare amanaa siyaatu nayyaatu nanumaawe. Yaanni kee na miidhee na sakaalee numaan fayyaa miingamaa da'ii jaansi daalee ansumaalee diteetii niinumaa kakaddee numaan fayyaa dibeetoo kootu naaf sakaddee. Edaa namni salphumatti jaalalaan booji'ama maalinaan jechuu dandeessu ta'a
أجي فتوني كوبي دنبالي جالا وري أكاكو جالا تاني أبدان نابي كودان ديسو نموني باين نتاجبو دان ديسو غرو ماني مرتي إيانو جالا لاوسو جراتي درس إياتي هماتي كان أركاكو كيسا سيغل چاتو أنا دا كونيس هنجرو باكاتي فورماتي إبه جالا تاني أبون أكام نمتا سالة تجرانا جالا لي أنا براتي هيكا قداك أبا سبرتي كرو هيكا وانك أبو نتين فاكاتو وانا نبايس جالا ديفي نما في باكا قداك النتا نما كباجة أجي كيتيف باكا قداك النتا يادة غاري نما في قبدا أتس نما ني كباجمتا ني جالا تمتس سبونا داس أرموما كيتي ني بونتا ريو تا كيتو راتي كباجة قداك أبدا أمالكي باي نماتي طولا كانكو فاميتي ولا غانن تنس جالدي هيدودا جالليكي اك ابيدا مرمن كونواتي جالسي جالل كرادا نمد غورمتي جالل دوغاتي يوفيت امبيس كان فري غوداتو امبور اجسار غوداجدين يادا توري طريا هيدون سي بريسي هما دي بيتو كلن اركن اونينكو اك غوباتيتي اك بوبايتي جرا جالللي بكاف يرو فلچو ديسوشي وبديرا كان اف اونينكو جالالكيتين وادما تورتيس حرس اكسوما وادما جيرتي نماتوكوف هيمبانمني اونينكو سيف امس بانادا سيرباواريتي فوري اونين جالالان نميت غرو مالنگودا سفو اداتو نميد كانجدون سي افيرامي جدوتي لالا بي وابدا حسوداتي وشيتا البوكو يونيفرسيتي دبر بران كولين دبر سنيسون يوم اللي تانا نكيس سامبادو هيكا قد داقبا سيف كرو انين بيكو انان كرو بكتي اونينكو جالا لكيتين بوجي اميدا هم كانا انتو ماتي نميتي اساولين يونيفرسيتي كيساتي دبر سني اران فاتي وفيكيف نلوكاتي جرتا بالبلاكيس جوفاتي ججير راتي كرو قدنا بالي جراتشوكي تاقينجا باي يميد امي قلبو سنجالدي فلنا افكاي قلبوكو ادرا جاللا ريون نسا يونا اغاجرتن امس اكنا غورستن كبجان سنجا فدا سنيك كرادم بلي جاللاتين ديبي اكنا افكنتو قلبيس امس تانن اونين كو سيف بنمتودا اسا يونيفرسيتي راباني بكا كراكراتي رمدمني اوجي ايكلي اچمان دوكاتي اونين كو جاللكيتين قباميسون قبنا اون دنديني نما برافيس بنامون دندين. أما سانان أما ديبي قبسا سرار قدودي قبسو مانان سي ايغا. قلبيسا أني يروني يونيورسيتي كيساتي جالل سيولين ايغا لي سيولين بلتي إجار رجوف مالي. قوسي أجي كيساتي دبر صوب ستين فاقاتين. يوكان يرود أف وانان سي جالل ديمتي. أما سانان أدرا جالل أجين سكرادا سيف أوما يومتي. أنا انقرو كاولين دبر سنيسون يوم اللي تانان. ناكي سابدون دندو سابوناكو أدراكي نا بلبلي ساقليكي نا أجيسيسي بلبليكو اسو مدورتي سانا أنا كاكي يروميكا لكوب ساكون جيجيري كانافو اسو مدورتي أتيك أبدوف أتي بيتو سانا دا سانو ما نا بلبلي سبربادي وانان أبيف كرادن بلي جاللاتين تلايا سيبر ريسي قلبوكو سابونا المرومو أدراكي يود الورومو تاتيف نا يادي كان نفسي ولين دبر سنيسون كيسا قوتي بارو دي دينان هل كانيف قويا نر إبسي يانيكو بقونا أبي جالالكي باية نميدة سررا غراكو كتا جوندان دين باية سجالالدا كانافان سي ايغا جرا جالالتا ماف كبجما جالالساتي نوادما كاننجرو قلبيسا لميتيف قدنا بالي تيكنر غموف جالالكي انقبامتي باية ميدامتي كانجرتو جالالكي دوري آدوغا تاتي بكانجرو را بين
ko jireen na boru kanka geen huma men jiru yarra bae bagade suna geen wa gabade wa gajala la kanande gala jahala la kehde akawam banje gamae yad jahala la andamae abdi ko jireen na boru kanka geen huma men jiru yarra bae bagade suna geen wa gabade jala la kanande gala jahala la kehde harda kanan jala la ko damu fi abba ko tifi abba akam jirta harka ditti nabatti hojjetti na guddifte kam ijjike yom bele ina lalte yonan dari dara nabafte yon boy imin man konar rahaqtu waamarana dandeesse nabarsiiste barnoota ko sadarkaa kanaan na geesse akkam naaf jirta abbaa ko galata kee miin fixu dabalee kiyya egaa ati lubbuun boqotte abbaa ko manni waaqayyoo akkamsitti jira dabalee kiyya eega ati lubbuun boqotte kolfeen tabadhu ilma abbaa qabu laaleen bo'a abbaa ko sis dhabe firas dhabe homaas dhabeen jira abbaa ko ati lubbuun boqotte guyyaa afuriin booda qabeenya nu qabnuufi manni jireenyaa keenya ibiddaan nurratti gubate ijoolleen kee garuu lubbuunumaan taane abbaa ko firaarmee biratti galle guyyaan nurra darbeera abbaa kiyya dabalee kiyya halkanii guyyaa na bo'a garaan kiyya abbaa ko osoon si jaalladhu si abdadhu lubbuun biraa si dhabe eessaan si argadha garaan toleen jedhu akkamiinan garaa sossobadha abbaa kiyya anaan wanti garaa dhanan banne tokko nagaatti osoo nuun hin jedhin nuun ijoollee kee karaatti nu gatte daa'ima kee bineensa keessatti gatuu keeti abbaa ko kunis baay'ee garana nyaata dabalee kiyya sin jaalladha iddoo gara garaa deeme hiriyoota kee yoon arge anis imimmaan qabachuu hin dandeenye namoota kana argee yoon bo'u jireenya keenya jibbeenaan jedhu hidheetan garaa koo sossoba dabalee kiyya ani wantan rabbiin siif kadhadhu waaqayyoon mana isaatti oolmaa gaarii isaa si haa jiraachisu hedduun si jaalladha garuu si dhabuu kootiif halkanii guyyaan gubadha ilma abbaan qabne yoon argadhe obseen xiqqoo walinaa sa'a garuu maal gochuu hin danda'a boohus gadduus si galfachuu hin dandeenye abbaa ko homaa miti bakka jirtutti boqonnaan siif haa ta'u kan keenyaaf garuu waaqumatu beeka bakka jirrutti haala jirrutti jirra abbaa kiyya goodaatti hafnus homaa miti waaqni waliin jira waan ta'eef siifis jannata siif hawwina nagaatti ilma kee rattaa dabaleeti bakka hin jirurra abbaa koo bakka dhugaatti kan argamu obbo dabaleedhaaf. Dampos an mochanse kubatos waka kande numanjira lubodani nafago wakni kiya jannata hagauna kanku osowatin bekin kanansi jallacha jiru yeruna kanasin jedu enyushin otoo aan hin beekin na jaallattee jaalala kun dhiphachaa jirtu jechuu dandeessa. Waan haaraas sitti ta'uu danda'a ta'a. Ani garuu jaalala keen qabameen jira. Keessuma jalqaba yeroo yuuniversitii Wallaggaa waggaa 3ffaa waliin barachaa turreedha. Kanan jaalala keen qabame. Ati garuu kana quba hin qabdu. Haayilee hiriyoonni koo hedduun akka.
كم باي يسجالت ايجرو ني بي كوتران غرو هما ناغوچو ندندي هاي ليكو يوني يادت تتي بلبلكي موچايو مومي برنوتا توكو ولين براچا جرتان بلبلكي فردين سي بلبلان هيلو اينيو سينجدو نانجت انيس نغاتو دورسا دورسا نغا نغا فدو اكم جرتا فياكي دين سينجدي نغا كيتي دين نغا سيغا فد سنه بودامس اينيو سينجدو نانجت لكي بايلي ولين بينو يو فولا ولبي كانيو ياد ولكو بانقمنو ولبران سينجدي تولي غرو ماليف نولي ولبرو بربادين انجت انيس ولا غري اسوفنا سيرجين ستا سو بربادان سينجدي وان برباديف امو منتي مين انجت اني غرو اكم بايس جال ديجرو بلبلان مالجين ستي ما جتتو وسوقا ما ولا غريس ادان كينيا دوبري اكدي رغا فتني يم وانتيف بايين سسودادا غرو بايين سجال ديتوري انيس او ما غوچو ندندني هايلي سوري بايين قد وسونا كان سجال دو ستني مين يونيفرسيتي دا اي بفهمني باو كينياف يوم اللي ثانان قد قداتو نتي اغاما دي بيسي لما فاسي بلبلانيسي مالتاتي يرودر بيس بلبلتي والبرنا نجتي اما مولا لما فاكنتي بلبلتيف مالي في جتي وانا نقوسا جرو ستي فكاتي لما فا بلبلة كان راتي أكام بلبلة نانجتي نراتي شفتي أنيس جججكي كانتي باية قدين إيسي كوياتو كومو وصوما كان نجرو موش أيوه ما بلبلة كي نافكنتي وجن غلغل وصو كافي داقلو تاندير روصو دي ما جرو ريوتا كي وجن دوبة جاجرتو إشين غرو ستي غرا قلتي سدوبستي ديبارتمنتي توكو وانبارتنين في أكاني سجال لدو يوي تنافيم تيجنان إني نما جالة لافتو ومتي وسو جالة لسجال قبسيسيس سيد إيسا نيمي أمتوان تيف أمو مرا جال قبدي إيسو سيف ويا نانجت أنيس إرياك أبامو موراكنا كيس ساجرين إشي غافد وانسا إمبيكامو نانجت أني غرو يرون دوبرتو تسي وجنارغو باين قدن تري جالة لكي وسو نمبيكين نتيج معروفي قويا توكو وسو مورا داغدي با عجرتني موچان إريانكي جالة ليسا همتي ديما تري أتمو جالة ستيلوما إساني وجن ديمتا غافس وسو أنابسي والجالة نيجراني أنابسيس ولامن نيديم نتري باي جنتي تولا تري هيرونا سياجي سنلالي غرو مالو قدري وسون أكاس جالة لكي تينغو بچاجرو أتي غرو كوباد أبو كيتيف باي جنجد إرغا غافا مورا دا بانيتيس أبجو كوتين يرو أنتما إنوان سيارك سبب إنساس أونيكو كيس وان بوفاتي جرتوف نتفاكاتا وانان قدون أبي ربي قدان أونيكو كيس ساسي أباسو يوكان أونيكو أكا جالالكيتين وطلم تيتي أكا تينا جالتو هاتاسي سنجدا ربي قدان والدين وافدون جدا وسون أكا سين سفلو وسو أكاس أونيكو كيس جرتو سل أبون بربادو يوم اللي تانان أكا نابسي والدين أفني ولين جرانو ولين غمنو بربادا باين سجالردا نغان نافجرادو جاللكيتين قبمتي هلكنيف غوياشي ولالتي ركچا كنجرتو هوي غمچوتي فينفنيرا هايلي داف بكجروتي جاللانا كابي اطيي سيتاكي كوتو منغركاري نغركاري Ibu manja dada, ibu kago dati, dapet kasih dato, kini sangkat dati. Si pergeta laya, ya dati agate. Si pergeta laya, ya dati agate. Malifna jalista, meri sahibate. Wanton darur se, negangko kan jalalaf kengkabaja, inni burkaun neko terramadde. Kara radio romya, kopi dan bali jalalatin, bak kumajirtu tisya kagabu. Tigis teku, akam nafjirta, jirenyi barada. Rabbif kalata gudda hata uti, senan jalalami awakissa, suwalin tebarse. هر ابجونت تتاتي يادان دي ديبتي غراكو نبورسيتوس وبسيتو جرات جورا كنفي اني نغاكوتي تيجيستي جالالالوغاتين
anifati wal jalanni walifiyanni fuldrafis walabdanni uso walinjiranu warin jalala kenyetti summi tawudan gargar nubasani ani sakkani damu kannata sisani fi kanan yabulu anafumamiti hidawa qanta imali hidan namani hikata atigaru uso naganjirtu fi wa eketi manaida akangale uso biktu guyuma tokkoleduftte akkamita kanjiru uso nallalin garanatti jabatte narra obsite turu kod sikomadus garanko yomiyu sinopsu tige oduna mada gesse garanke akkanarra fagate nambeka kalisa kamita kawal jallanne so biktu harramo oduna mada gesse garanke jabate na obsite akkamita narran fattere lubbuk singer gar nabasani manaida tena darbunko huma garasinyanne akkamitan simararu daddabeti guko tigiste kesumattu kan sammuko kesaba udide ya dandenti tai yero jalqabati fiyemu walbaru gafi jalala so sin niesin kisa ko sente waggato ko gutuf oksi garako ditte sijala janture sanaboda midagnike amallike fi hallike gutun kesa ko wirare humna olnatti tai yenna osuman sizodaddu gafi jalala sibdes atis kees saketi tina jalatte jirta gafi jalala koti narra fudatte gammachun kees sako gute anis sin jalada nanjitte haluman dambali jalala gudda kees walin senni yirotik kofillin nadabun barbaddu ture akkatasa an gaftu ko badi yarra hojif jere magala mujude metan atis magala mujude muko dagenya wantan si jibbe sirra fagadde sitti fakkate torbe tokkolle tonguutin ergana jibbite nagatte anis sinjira dujette uldebite koricha mana kisa barbaddi damna gaziyo so dugdu obbulettin kisi argite sirka funan harka shechininte yirumasana obbulettin ke wanati tate bilbilte natimte anis nayinu fullale qamni ko gutu nawlate halkani guya wallale guyya san kadde iddo ati jirtu tirfeta yon si argu ati nagada nagata u kesi akarran nangammade atis gammade ijako kes nalalti afanko kes nadungatte guyyan sa sambate tikkada anis atis jalala gudda kes galun yero jal qabati guyya sena gudda walir rawanne ture ani fati jalalo akis senus matin ke dagawudan dirqama fakkesani naribani mane dana galchani afani niskarkar nubasani ammanis manai data e halkani fkuya wa e ke yadun imim manar chasu hoji ko ta ejra tiguko kanarra wantan sin jedun qabu atis bakka jirtu tinaga naftai hiren kenya tanan kuya wagni jede wala garra nagatti jalale ke magra doyoti manamal sirisa godine shawaba adamaatti kan argamurra jalalle ko tigiste magratifi analumi gandamu moju kititti kan argamtuf abago ke yaya go pare yada kengo vade duare davi ko to ton sore dhaggeeffattoota keenya qophiin keenya tora YouTube irrattis fe'aa jirra waan ta'eef achirraa hordofuu dandeessu isiniin jenna. Nu barreessa nu bilbila karaa garaagaraatiin yaada keessan nu biraan ga'uu dandeessu qophii dambalii jaalalaa irratti hirmaachuu yoo barbaaddan lakkoofsa saanduqa poostaa keenyaa 2919 raadiyoo oromiyaa qophii dambalii jaalalaatiif jettanii nu biraan ga'uu dandeessu. Akkasumas karaa imeeliitiin immoo iyyuu nu barreessuu barbaadan daajaa ortoo 2013@gmail.com jettanii yoo nu barreessitan isin simanna isin keessummeessina. Qophii dambalii jaalalaa kan ganama kanaa dhaggeeffattanii namoonni yaada keessan nu biraan ga'aa turtan hedduu isin galateeffanna. Ulfaadhaa yaada keessaniif isiniin jenna. Qophii kana qopheessuudhaan isin biraan ga'aa kan turre Leensaa Waaqiwayyaa fi Yuusuf Warqiisaati. Gulaalaan qophichaa Abbabaa Magiraa ture.
torban immoo xalahoota keessan biroo qiqindeeffannee walitti deebina. Hangasittu horaa bulaa deebinaa isiniin jenna. Ilma koo sin jaaladha. Dhala koo sin jaaladha. Faayani maa koo bitaasa jaaladha.